Bagana gajiraattu nan dubbi keessanuu gooftaan nu gargaara illee deebinee wal geenne ayyaanni waaqayyoo hunduma keessaniif akka baay'atee namana gooftaan dabalee isin haa eebbisu warroonni yaada garaagaraa waliin dubbataa ture telefoonaallee naasofsiisaa turtan namaaf duree kunii xiqqoo gaafii nama ta'eef dubbataa turtan eebbifama namni waan jaalatu tokkorraa dubbataa waan jaalatan keessa gaafii nutti uumameen dubbata. Kanaaf namoonni tokko tokko ilaaltanii jettanii homa salphaa guddisanii kun ammoo kan guddate guddaa namatti ta'e irraa diqqeessanii dubbatan kun uumama keessa waan jiru jechuudha. Amma jireenya keessatti namoonni gaafii akkasii na gaafataa turtanii gaa'ela kana wanti barsiisuu barbaadeefanii tokkoffaa qeen gaa'elli gaariin hin jirre, sabni gaa'ela gaarii hin qabne, biyyi gaa'ela gaarii hin qabne, dhaloota gaarii hin baaftu. Dhaloota gaarii hin baaftu. Waldaa keessatti gaa'elli qulqulluun yoo hin jirre tajaajilaa cimaan hin bahu. Dhaloonni cimaan hin bahu. Waldaa keessatti waa'ee gaa'elaa cimsanii yoo hin barsiifne waldaan sun qullaa jirti jechuudha. Waldaa keessa gaa'elli qajeelaa yoo hin jirre waldaan sun karama akkuma kunoo dhaloonni walirraa waa fuudhaa deemaatti warroonni kun amma gooftaan beekne yookaan yaada garaagaraa keessa jiran deeman kan akkasuma deeman malee waan ija qabu lafan kaayan waan seenaan qabu lafan kaayan. Kanaaf nuti jira Phaawulos dubbii waaqayyoo dubbachuu hin sodaanne duubatti illee deebi'u jedhu. Waa'ee gaa'elaa kan dirqama barsiisuu wanti na ta'ee fi dhaloota baay'ee dhaloota maatii fi fakkeenya godhataati. Dhaloota ija jabaataati. Dhaloota dubbii waaqayyoo qabatee bahu. Waan arguu barbaaduuf isinillee kan waan arguu barbaadan na gaafataa turtanii. Kanaaf kun ammoo baay'ee nu barbaachisa. Koominiitiin gaa'ela gaarii qabu cabsee baha. Barumsaan baha ijoolleen. Gaa'ela gaarii dhaloota gaarii argita. Mana gaarii argita. Investimentii gaarii argita. Koominiitiin gaa'elli jalaa cabe. Namni koominiitii keessa gaa'elli jalaa cabe waan baay'ee argeera. Waan baay'ee argeera jireenya kee keessatti. Maatiitti hin oolle, jireenyatti hin oolle, manatti hin oolle, ofii hin guddanne, isii yookiin inni hin guddanne, dhaloonni dhalate hin guddanne, disabilii ta'anii yookaan immoo faayinaanshaaliin staatisii isaanii limitii ta'eeti akkasitti guddatan jechuun bakka hin taane koominiitii hin taane keessa guddatan. Gaa'elli qajeelaa yoo jiraate garuu adda gatii baasan boru garuu ija isaanii arguuf deemu. Adda walii galanii deemanii jennaan boru garuu sooroma ofii kabachiisan. Boru garuu waan gaarii kabajan. Boru garuu waan gaarii argan. Tokkoffaan biyya lafaa kanatti irratti illee ija guddaa argan. Lammaffaa mootummaa waaqayyoo keessatti illee dhaqanii jedhanii iji isaan lafa buusan dhaloonni isaan lafa buusan kan isaan hojjan caalaa hojjetu. Kan isaan hojjan caalaa hojjetu. Kanaaf ija jabaadhee wanti barsiisaa jiru kanaaf. Inni lammaffaa immoo jireenya gaa'elaa keessatti an ji'oota murtaa'een booda waggaa 16 guuta. Waggaa 16 guuta. Gaa'ela keessatti jireenyi gaa'elaa baay'ee mi'aaya. Walii galtee yoo jiraate baay'ee mi'aaya. Jireenya gaa'elaa kana keessa mi'aa arge, gammachuu arge. Kana dhaloota kanaaf dabarsuu qabna. Dhaloonni kunillee kan jiran kan ammaan booda dhufu kun galee fideemu qabu. Kan kana keessa jiru ammoo walii galteedhaan walii galtee akka dhufu. Kun ammoo akka dhufu. Kun ammoo walii yaadisuuf. Kun ammoo walii akka jechuuf. Kanarraan kan ka'e afurri waaqayyoo keessa kee kaa'ee yaadni waaqayyoo keessa kee kaa'ee jennaan afurri waaqayyoo keessa laphee kee kaa'ee jennaan wanti isiniif qabee dhufeen jechuudha. Maqaan gooftaa kennaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u. Adda gaa'ela keessatti waliif dhiisuun danda'ama. Waliif dhiisuun danda'ama kan jedhu akkuma gorsaa ammallee akka gorsaati. Akkuma gorsaa waliin haa dubbannuu barbaada. Kana keessatti yeroo dubbadhu fakkeenya garaagaraa arguu dandeettan akkaataa an dubbadhu gara biraatti hiikuu dandeettan miti. Akkuma narraa dhageettan kanaan fudhadhaa. Gaaf fudhattan isin fayyada. Wanti isin fayyadna jiru.
dhaloota keessatti wanti isin fayyadna jiru barumsa keessa wanti isin fayyadna jiru maafi dubbii waaqayyoo kana keessa dhaladhee yoo keessa waan guddadheef sagalee waaqayyoo kana waan ofirratti argeef dhaloota kiyya kanaaf hin ta'a mana kiyya kanaaf hin ta'a obboleewwan kiyya kanaaf hin ta'a jedhee wanti isiniif qoodaa jechuudha maqaan gooftaa kennaa bara baraan kan ulfaate haa ta'u Yesuus Kiristoos gooftaa namni waan biraatu nama barsiisaanii waan biraatu nama gorsaanii waan biraatiifuu tokkummaa uumanii deemanii waan biraatiifuu balleessuufuu wucii baasanii miti nu ammoo waan itti gammanne waan ija keenyaan argine waan yaada keenyaan argine maaf waliin barsiifne maaf waliif hin hubanne maaf waliin gorsine kan jedhu hinaaffaa sanirraan ka'ee kan kaa'ama barsiisa kana keessa galee jechuudha. Wanti tokko yoo nama keessaa ba'e akka faayidaa qabu hin beeku. Wanti tokko ammoo akkana yoo narraa ba'e akka faayidaa isinii qabu hin beeku jechuudha. Kanaaf barri keessan haa eebbifamu nafaana bu'aa isiniin jedha. Barumsi kun adhallee barumsa kana barannaa torbaan dhufillee barumsa kana barannaa gooftaa namoonni gargaara. Warroonni ammoo bilbiltanii na gaafatan ta'an malee bilbilaa na gaafadhaa. Gooftaan nu gargaara jedha. Wanti dogongoraan ta'u jiru wanti sirroomne jiru wanti qajeelin jiru. Haadha dubbii waaqayyoo ilaaluu barbaadu gaara keessatti waliif dhiisuun danda'ama. Waliif dhiisuun danda'ama. Waaqayyo wajjin kadhannee kaanee itti fufna. Abbaa amanamaa jaalatamaa barbaraan jiraatu. Lafti ejjannaa miila keetii kan ta'e, samii namoota teessoo kan kee kan ta'e, nutamuu ijoollee kan kee kan ta'e. Maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiitiin galanni nuuf ulfinsiif haa ta'u. Abbaa dhaloota kana keessatti waaqayyo gooftaa barumsa kana keessa keettee dhaloota kanaaf ammoo fayyaa akka ta'u nagaa akka ta'u waan na gargaarteef galanni ulfinsiif haa ta'u. Sabni waa'ee gaa'elaa kana dhaga'u waa'ee barumsaa kana dhaga'u ittiin haa jiraatu ittiin haa gammadu kaan argee caalaa haa argan. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiitiin waaqayyo gooftaa mana isaanii irratti abdiin mana isaanii irratti kan goge jireenyaatti kan bade deebi'u kan adda ba'e walitti deebi'u waaqayyo gooftaa kan goge yaa waaqayyo gooftaa deebi'ee marguun isaaniif haa ta'u. Gooftaa Yesuus Kiristoos wanna cabe waliif fayyisuu hin beekta. Wanna bade deebisuu hin beekta. Madaa namaa hodhuu hin beekta. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin madaa bireewwan kiyyaanii hodhuu fedhaaf jaalala kan dhiyaatu. Kanaan kan boru gaa'elli qulqulluun akka sirraa ta'e hin beeka. Gaa'elli yaada kan ta'e akka ta'e hin beeka. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin kanaan kan boru ejentiin seexanaa amma kan facalaa yaa ta'u, amma kan garagalee yaa ta'u, amma kan buqqee yaa ta'u. Hojii ta'e barumsi kun dhaloota keessaa seenu ati na gargaari. Anallee dhala kan keessaa dhabaa wallaala isaanii gadii kana na gargaara. Hojii ta'e maqaa Yesuusiitiin. Ameen. Gooftaan isin haa eebbisu. Gaa'ela keessatti waliif dhiisuun danda'ama. Barbaachisa. Hin barbaachisa. Saniin duratti torbaanota darbe gaa'ela keessatti gaa'elli eessan jalqabee kan jiru waliin ilaalaa turre yuutuubii keenyarratti gadhiifameera. Ilaaluu dandeettan. Gaa'elli gooftatu jalqabe. Wanti gooftaan jalqabe dhaabatu. Argitanii namoonni baay'ee mootonni cicciimoon baay'een ka'anii gaa'ela naannisu. Lolli baay'een ka'eera. Daa'imman baay'een dhumanii namoonni baay'een dhumanii gaa'elli garuu jiru. Bifaa jijjiiranii yaadaa jijjiiranii aadaan garaagaraa haa ta'u teknooloojiin baay'atee waan garaagaraa haa ta'u baay'inni namaallee haa hidhatu bifti garaagaraallee haa ta'u gaa'elli maqaan gaa'ela jedhamu kun hin jijjiiramne jechuudha. Gooftaan waan bu'uureef jechuudha. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin kun jireenya keenya keessatti hiikkaan gaa'elaa jireenya keenya keessatti agarra. Kanaaf adda gaa'elli keessatti waliif dhiisuun danda'ama. Waliif dhiisuun danda'ama gaa'ela keessatti. Gaafa danda'ama. Kun amma dubbadhee jiru gaa'ela keessatti biyyoota garaagaraa keessatti namoonni baay'een kakuu walii gisee galan haga jireenya isaa wali bannee waliin jiraanna
jedhanii namoota baay'ee firri isaallee dhufee yeroo jedhan namoota kanneen afuritti. Aadaan illee ta'e, amantii biraatiin illee ta'e, waan cufaan ta'e afur dhaabatanii kakatan. Gaaf kakatan hin balleessuu miti yoo balleesseef hin dhiisa. Hin balleessituu miti yoo balleessitee dhiisaaf jedhanii walii kakatanii itti fuufan. Kanaaf gaa'ela keessatti dhiifama godhanii itti fuufuun hin jira isin jechuu barbaadeeti. Inni biraa macaafa keessatti yoo isin walii dhiiftan Abbaan keessan waaqarraa isin dhiisa. Yoo isin walii dhiiftan Abbaan keessan waaqarraa isiniif dhiisaa jedha. Dhiifansa kana keessatti eebba jiru isinitti hima. Innaa eebbaaf abaarsa jiru isinitti hima. Namni waaqaaf jedhee dhiisa. Ka dura arge caalaa argaa deema. Ka dura eebbifame caalaa eebbifamaa deema. Ati mana kee akka akkasii yakke yookaan doongore waaqaaf jettee dhiiftee jennaaniin eebbi kan kee daangaan qaba. Daangeffamu. Waaqayyo barsiisa. Maaf jennaan gooftaan Yesuus Kiristoos dhiifama nuu godhuuf nu jaalatee dhufe duraan dursoo. Qeen dhiifama walii qabu qeen guddatu. Qee dhaloonni dhiifamaa dhaloonni onnee fayyaa keessaa bahu. Qeen gadoo qabu garuu hin dhiisuuf lubma kee lakkatan yookaan sammuu kee baqassa malee hin dhiisuuf yoo du'ellee hin dhiisuuf kan jedhu sun qeen sun gara abaarsaa deemaa gara dukkanaa deemaa. Namni dhiifama goone obboleessa dukkanaati. Nama dukkana keessa deddeebi'e. Dubbii waaqayyooti jedha. Nama dukkana keessa deddeebi'e. Namni dhiisu garuu nama ifa keessa deddeebi'e. Maqaan gooftaa kennaa kan eebbifame haa ta'u. Haadha dhaamsa seeqaa obboleettiiti. Waaqaaf jedhi dhiisi. Yooma eenyullee ka dubartiillee ta'e ka dhiiraallee ta'e waa balleessuu dandeettan. Balleessaa kana keessatti ka balleessaa arge sun dhiisuu yoo dandeette dhiisi. Kan ka'e guddaa. Gaafa dhiifne garuu haaleluyyaa. Wanti kan ka'e qabama. Hin joorta. Biyya deemta. Eessa deemta? Addunyaa kana keessa bakki ati hin deemne jiru. Onneen dhiifaman goone. Onneen dhiifaman arganne. Qeen dhiifaman arganne. Waan barbaadde hojii boqonnaa qabdu. Gaafa dhiifama goote garuu wanti kee badhataa, eda'aa, jiraataa, argataa, baay'ataa deemta. Dhalaafi obboleewwan kiyyaa dhiifama godhuun baay'ee nu barbaachisa gaa'ela keessatti. Isa biraati gooftaan keenya Yesuus Kiristoos namni dhiifama goone obboleessa dukkanaatti wanti jedheef namni gaafa dhiifama godhe ifa keessa jira. Gaafa dhiifama goone dukkana keessa jira. Namni dukkana keessa jiru nama gooftaa Yesuus Kiristoos hin arginu. Namni dhiifama godhu nama gooftaa Yesuus Kiristoos hin arginu. Gooftaan Yesuus Kiristoos dhiifamaa dhufe ga'a. Inni biraa yoo ilaaltanii jettan dhaloota kana keessatti yoo ilaaltanii jettan namni gadoo dhibbaa. Gaa'ela keessatti kan wadhabe nama kan miidhamu waan baay'ee miidhama. Maatiin isaan miidhama, maatiin isiin miidhama. Dhaloonni isaan jidduu kana argatanitti miidhamu. Maaf miidhama? Dubbii Waaqayyo akkas jedha. Namni walii galee karaa deemu tokko yoo waliin gallee karaan isaanii karaa nagaa ta'u. Karaan gaa'elaa karaa qajeelaa. Karaa qajeelaa kana keessa wal dhabuu danda'an. Gaaf wal dhaban walii gaafa dhiinni karaan sun dheeraan deemaniif hin citan karaan sun. Gaaf walii dhiisan gaaf tokko jabaate yoo ilaalle jedhe gaaf tokko aare yookaan immoo dallane kun yoo laafee jedhe jireenyi itti fufaa deema. Gaa'ela keessatti gaafa divorce yookaan immoo adda baqaqiitii yookaan adda bahiitiin jiraate tokkoffaa maatiin miidhama. Maatiin gamadachuun miidhama. Lammaffaa maatiin garaa keessan keessa jilbaa keessan keessaa bahe baay'ee miidhama. Inni biraa waldaan hin miidhamti. Communitiin hin miidhama. Namoonni rakkata. Firri keessan rakkata. Maal jedhee rakkata?
sirni wayii jiraata, duutii wayii jiraata, wanti garaagaraa jiraata. Baay'ee rakkina keessa galan. Eenyuun affeere si affeera waantama. Kanaaf namoonni baay'een gara tokko qabatan yookaan gara na qabatan gara isii yookaan gara isaa qabatan jidduu kanatti baay'ee wal agnistii godhan oppoozii godhan jechuudha. Kana hundumaa hambisuuf namni mo'atame mo'a. Kiristaanni immoo mo'ateetii miti kan mo'atu mo'atame ka'ee mo'ata. Gooftaan Yesuus Kiristoos waaqa ta'ee jiru. Jabaa ta'ee jiru. Uumama keessatti kan akka kisaa abbaa ta'ee jiru. Durgisee uumamni illee kan ture. Ammallee kan jiru ta'ee jiru. Waan ofii hin mormanne, hin dhiise, mo'atame. Mo'atamee garuu biyya lafaa mo'e. Namni tokko gaafa waa ofii mormatee mo'achuu qabaa, an kana ta'uu qabaa jedhe namni sun mo'atamee jira. Namni dhiise garuu namni sun mo'ee jira. Kana beeku qabdan jireenya keessa mo'ee jira. Jarni gaa'elaa keessa walii dhiisuun hin dandamaa kan jedhuuf kan cufasin hin jiraatu. Karaa gaa'elaa keessatti maal ta'uun hin danda'ama? Walii dhiisuun hin danda'ama. Gooftaan Yesuus Kiristoos fagoo nu waamee cubbuu akka nu dhiise. Cubbuun akka qaqaanutti gurraachatee kan jedhe koottaa ani isiniif dhiisa. Akka cabbitti cubbuu keessan irraa isa addeessa kan jedhe Gooftaan Yesuus Kiristoos himee ani waddii tokkoon naa dhiisi. Waan inni nu dhiise sun siifillee haa dhiisu anaafillee haa dhiisu yoo jenne dhiifama guddaa jechuudha. Guddina guddaa. Yoo dhiifne garuu waan barbaanne ta'uu dandeetta. Waan barbaadde horachuu dandeetta. Garuu tsatsatii yookaan yaadannoo badaa onnee badaa jireenya kee keessatti haga lafarra jirtutti si keessaan ba'uushu akka kaanserii si ta'a. Kana waaqaaf jiraadhiisa. Namoonni gaa'elli keessan keessatti rakkina guddaa qabaatanii gaa'ela keessan keessa makaraa guddaa wantoota garaagaraa keessa galtaniittan an gorsa isiniif qaba. Tokko sagalee waaqayyoo dhaabadheeti. Sagalee waaqayyoo kanan dhaabadhee isin gorsa. Maal jedhu? Sagalee waaqayyoo. Inni obboleessa isaatiif dhiisu hin eebbifamaa jedha. Lama. Inni obboleessa isaatiif dhiise, obboleettii isaatiif dhiise nama ifa keessa deddeebi'ee jira. Dubbii waaqayyooti jira. Nama ifa keessa deddeebi'ee jira. Ifa keessa deddeebi'uu barbaada jireenya kan kee keessa waan dalage. Waan isii qabu. Arguu barbaaddaa dhiisi. Jireenya itti fuufu. Lammaffaa immoo gaa'ela keessatti wanti beekuu qabdan gaa'elummaan jigee ka'eeti. Gaa'elummaan jigee ka'ee saksiidii ta'an jiru. Fiixaan nama bahu jiru. Gaa'elli yeroo maraa kabajamuu qaba. Gaa'elli yeroo maraa eeggamuu qaba. Gaa'elli yeroo maraa tiffamuu qaba. Yoon tiffamne busaa baay'ee keessa seena. Yoon tiffamne. Dubbii waaqayyoo Efesoon hin gubbatti abbaan warraa akka qaama ofii jaalatutti eenyu naa jaalatu haadha manaa fi haa jaalatu. Isiinillee akka of jaalattu isaan jaalattu. Tissuu jechuun kana. Warra isii tissuu, warra isaa tissuu. Uf tissuu, isa tissuu. Namoonni tokko ammoo yoo ilaaltanii jettan haadha manaa gaafa fuudheen booda ijoollee isii caalaa jaalata. Jecha kana jedheera. Abbaa warraa gaafa fuudhaniin booda ijoollee isaa isa caalaa jaalatan. Daa'ima kiyya jedha. Dhugaa daa'imni ammoo bu'aa keessan lama. Kanan durallee jedha. Bu'aa keessan lama. Odoo isii walitti hin dhufne, odoo isii waliin fuune daa'imni sun hin dhalatu. Mukarraa hin dhalatu. Namarraa dhalata jechuudha. Dhalataa waan ta'eef jechuudha. Namarraa waan dhalatu jechuudha. Kanaaf jireenya keessan keessa maal isin jechuu barbaade waliif dhiisaa. Gaafa walii dhiiftan jabina argitan, gaafa walii dhiiftan eebba argitan, gaafa walii dhiiftan nagaa argitan. Gaafa walii dhiiftan isa caalaa darbaa deemtan. Gaafa walii dhiifne eebbi hin jiru.
eebbin jiru. Gaafa waliin dhiifne akkuma nama kaawwanii na jiraatta dhumti kan kee garuu bada. Gaafa waliin dhiifne qabeenya illee qabatta. Homaa rakkin hin jiru. Gaafa waliin dhiifte garuu san caalaa qabatta. Kan duranaallee kan du'aan boodaallee sirreeffatta. Gaafa waliin dhiifte jechuudha. Kanaaf gooftaan dabalee isin hundumaa isin haa eebbisu. Dubbiin waaqayyoo sissoon tokkoof torba irratti akka badhaadhummaa isaatti ayyaana Kiristoosii keessatti jira. Akka badhaadhummaa isaatti. Nuti gaa'ela keessatti akka badhaadhummaa waaqayyootiin jiraanna. Ayyaana isaatiin jiraanna. Yaada isaatiin jiraanna. Dubbii isaatiin jiraanna. Akka badhaadhummaa namaatiin kan jiraannu. Akka firaatiin miti kan jiraannu. Akka hojii kennaatiin miti kan jiraannu. Akka badhaadhummaa Kiristoosiitiin jiraannu. Maqaan gooftaa kennaa bara baraan kana eebbifame haa ta'u. Kanaaf badhaadhummaa gooftaa Yesuus Kiristoosii kana keessa seenuuf, arguuf, hojjechuuf, raawwachuuf dhiifansi baay'ee barbaachisa. Baay'ee barbaachisa. Baay'ee barbaachisa. Gaa'ela keessa walii dhiisuun danda'amaa kan jedhu kunniin gaggabaabsee isin hime. Torbaan dhufamuun baay'isaan dhiifama gochuun hin danda'amu. Wantummaan dhiifama gochuu hin dandeenye hin jiru. Hin danda'amu. Hin danda'amu. Obboleessi tokkotu abbaa jalaa ajjeesan biyyatti. Hin dhiisu jedhee biyyaa baqate. Gumaa kana baafadhu malee jedheeti biyyaa baqate. Dubbiin waaqayyoo iddoo inni baqate san keessatti akkana jedheen namni waaqayyoo dhaqeetti ni bate. Nama maatii kan kennee dheeru jira. Namni suni mana hidhaa jira. Qaxxeet galtee nama sayyoo dhiifaman qabaanne wanti kan kee hammaataa deemu malee kasirraa hojii hojii. Kana waaqayyoon naan jedhe yoo kana goote wanti kan kee qajeelaa wanti kan kee as hin jiru jedhee ka'eet biyya baqaate itti hafu. Aanaa jedhee baqqaan. Aanaa jedhee taa'ee waliin haasawee namichi gorsee ergamaan kun gorsee mucaan hin gadee gara biyyaa. Bakka namichi abbaa isaa ajjeessisan namni mulu oduma loluun gosti oduma loluun hiriyaan oduma loluun firii haadha firii abbaa oduma loluun miti jedhe kan waaqayyoon naan jedhe godhuun dirqama jedhe seenaan isin biratti na jalaa badee ka'eet booda isiniif galaa jedhe barbaadee naannoo inni itti dhalate irraa fuudhanii nama ajjeese waan ta'aniif gara olaanaatti dabarsanii gara federaalaatti dabarsanii achi dhaqeetti. Abbaan kee darbeera. Ani ifatti hin jirre. Haga lafarra jiru. Walii dhiibnee haa deemnu. Gatiin nama waa balleesse. Dirqama seera jala waan jirtuuf, adabbii jala waan jirtuuf, anamma as dhufeellee mana murteellee deebee akkana ta'an jiru. Seerri ammoo si adabaaru. Bakka si adabee kana duruu dandeetta, hafuu dandeetta. Dubbiin waaqayyo garuu waaqayyo gara kee erge dhiifama godhiif naan jedhe. Namni nama ajjeese karaa waaqayyo yakkee waaqayyo siif haa dhiisu. Ani yoo si yakkee jiraadhee naa dhiisi. An karaa kiyyaan garuu galoo si qabadhe. Adharraa jalqabee dhiiseera. Ati obboleessi kiyyaa jedhaan jechuudha. Mucaan kun wanna baay'ee waan ija kiyyaa arge isin himaa. Hin deebi'ee mucaan kama deebi'e lafa dharraa isaa karaa inni hubatu ni miti. Waan karaan taane karaa godheeti bakka jiru san keessa biyya dharraa isaa dhaqeeti jiraatee eebbifamee maatii horatee namni sunillee mana hidhaati ba'ee nama sanillee deebi'ee barsiisee maatii isaallee horatee fi haga sadarkaa kanaa deemee jechuun mucaan kun jechuun maal jechuun isin barbaada jechuun biyya lafaarra otoo jiru walii dhiisuun hin danda'amu. Yeroo kana godhu warri namatti hin lakkoofne, firii namatti hin lakkoofne, haati namatti hin lakkoofne, obboleewwan hagammaa gadoo qabaniin. Garuu yeroo dhiifama godhan gadi qabataniiti nama dhukkuba oduma nama dhukkubu dhiifama godhuun hin danda'amu. Akkasumatti oduma isa dhukkubu dhiifama godhee fi dhiibbacee maal isin jechuu barbaada? Wanno jireettan keessa gaa'ela keessa dhiifansi yoo hin jiraanne akkuma ati kanaan dura jedhe gaa'elli guyyaa poolisii walii galtan guyyaa kakuu walii galtan irraa takka jedhee guyyaa isaa irraa jalqaba gaa'elli. Isa darbee miti takka jedhee guyyaa isaa irraa jalqaba.
Isa guyyaa san jalqabarraa dhiifama walii godhaa gaafa hin deemne gaalli sun gurguru qabu. Kanaaf gaa'ela keessa dhiifama walii gochuun hin danda'ama kan jedhuuf kan inni cufa isinitti hime bara keessan haa eebbifamu ayyaanni waaqayyoo nagaan waaqayyoo hunduma keessa wajjin haa ta'u. Barumsi kun jireenya keessan keessatti maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin isiniif haa baay'atu. Galanni siif haa ta'u. Maqaan kee haa eebbifamu. Nu gargaartee eebbifamu. Nu dandeessiftee ati eebbifamu. Nu gootee galatoomne. Nu raawwattee galatoomne. Waaqayyo ulfinni siif haa ta'u. Si kadha abbaa kiyya. Gaalli dhiifama dadhabeeti. Gargar faca'eeti. Badii keessa galeeru amma gara dhiifamaatti haa dhufu. Qeen dhiifamaa haa taatu. Qee nagaa haa taatu. Qee jaalalaa haa taatu. Isaan gargaari. Isaan eebbisi. Nu wajjin ta'i. Ammaan booda nu gargaara. Maqaan kee haa eebbifamu. Maqaa Yesuusiitiin. Ameen. Bara keessan haa eebbifamu. Ayyaanni waaqayyoo hunduma keessa wajjin haa ta'u. Eebbifama. Yeroo biraa viidiyoo biraatti wal geenna. Barumsa tokko nu afeera. Barumsa tokko nu hafe kana torban of deebinee waliin barannaa. Bara keessan haa eebbifamu. Eebbifamaa. Shalom.